Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunii kan jirtan nagaa fayyaa sammuu amma gadi fakkeessanii. Waan jechuudha. Gizee hunda gizee hunda siqaayii wanni itti argamu waa tokko. Namichuma tokkocha tokkocha hunda dhabee jechuudha. Siqaayii siqaayii xiqqaa seenaa. Namicha waa hunda keessaan dhabame. Isin garuu beektan moo hin beektan? Mala naaf dhaa isin akkamitti akka jiraachaa jirtan mee waan kana waliin. Jiruu seetanii jiruu deegaa. Mala naa dhaa. Mala naa dhaa mala mala. Gizee hunda እና በቃ ani gizee hunda jechuun bakka namichi bakka ofirraa dadhabee gizee hunda waan hunda keessaan dhabamu inni kun jechuudha. Argitan ilmaan na boochise. Isin garuu akkamitti akka jiraattan waan kana waliin mee deebii naa deebisaa jechuudha. Jiraachuuf jiruudha tanillee. Deebii naa deebisaa hundi keessan. Namichuma kana tokkicha waliin akkamitti akka jiraattan isin garuu deebii naa deebisaa jechuudha. Oromootii. Oromootii mee deebii manaa deebisaa. Deemaa deebisaa hundi keessan. Namicha kana gisee hundaa baqa ofirraa dadhabeera waan ta'eef. Baqa imimmaan buusuun kiyyaan oolu gisee hundaa. Maaliif akka ta'e garuu beekuu hin dandeenye anillee jechuudha. Baqa sababa isaati jecha imimmaan buusuun kiyyaaf illee baay'een gadda. Ani akkuma argitan kana jechuudha asirraa. Gisee hundaa sababa isaa kanaa jecha imimmaan buusuu kiyya. Baay'ee nama hin gaddisiisu. Garuu isin akkamiin jiraattu waan akkana kana wajjin? Namni mee waa saba akkana kana qabdan deebii naa deebisaa jechuudha. Ni koomentii jalatti naaf barreessa. Namicha kana waliin akkamitti akka jiraachuu dandeessan? Oromooti. Oromooti. Deebii naa deebisaa waan biraa waan biraa isin hin jedhu. Ani kun akkamitti ofirraa dadhabee sababa isaanii hin bu'a guyyaa maraa. Guyyaa takkaa miti guyyaa maraa. Hangaan ofirraa dadhabee muluu ta'e. Garuu isin akka deebii naa deebistan abdii isinirraa qaba. Rakkadheetiin dhufee isinitti himachuu danda'e waan biraa miti. Yaa'u yoo mala qabaattan deebii manaa deebistan jedhee yaada hundi keessan. Homaa gochuu hin danda'u. Naa namaan hojii rakkadhee wanta hojii rakkadhe kan isin agarsiisa. Wanti waliin rakkadhee lakana. Argitan jedhee yaada qo'ame akkamitti. Kun argitanii isa kana. Isa kana waliin rakkadhe gisee hundaa. Isa kana waliin bu'aa gisee hundaa. Ija kiyya argitan. Deebii naa deebisa. Isin akkamitti hojiin jiraachuu dandeessan gisee hundaa kana? Ooyi.